Immoo jaarsaa jaartiin yookaan immoo namni lama kan wal lole wal busheessuuf kan ittiin haasa'u kun hawaasa keenya biratti waan beekamaa aadaa fadhu. Namni waan balleessine abbaan tokko hin jiru. Namni kamuu sheeka ta'e, qeesii si galee, barsiisaa ta'e, abbaa feete ta'e, mistake daleeda. Mistake daleedu san, badii daleedu san irraa barnoota fudhachuu, akkasuma ammas bakka takka dogoggorteetii deebitee gizee hunda dogoggoruu dhiisuu, namni maaliif akkana naan jaa dhiistee ani maaliifin akkas hin goone irratti tattaafachuu, waan nama si dura jiru godhannee miidiyaa kana irratti fayyadamaa jirru waan waliin kaan. So waan araara buusuun haasaamne jecha maal gootaa wal busheessita? Waan araarri kan buune jecha maal gootaa hammanya isaatis dubbattee keetis akka inni dubbatu? Atis maleekaa miti, akiiditii dogoggorta. Akkuma ati waan himattu qabdutti innis waan himatu qaba. Akkuma inni waan himatu qabutti atillee waan himattu qabda. Okay, himattan addaan kuttan, sanuu walitti hin deebitanii bar. Addaan kuttan baay'ee maatii ta'e bira oduu jaarsaa jaartiidhaan wal loltanii, waan wal loltaniif san guutuu eegee booda yogguu walitti araaramtan nama qaanfachiisa. Sini galee? Kanaafi teessee waan inni si godhe takkallee hin dubbatin. Ati dubartii hanga taatee jirtutti ifii isaati si busheessee yoo si biraa deeme nama biratti akka bushooytu agarte hin ayyaminiif. Waan fedhe si duuba haa buqaa boquu, waan fedhe haa haasa'u, yoo fedhe waan barbaade haa godhu, yoo fedhe sirratti waan barbaade haa dalagu. Ati fi keeti carraan kanniniif. Dubartii jaarsaa wajjin jiraattee gabbaatee waa isaa haasoytu hin ta'in. Ta hammeenya isaa haasoytu hin ta'in. Yoo dandeesse nda'u waan gaariidhaanis ibsi. Hatta ammallee haa ta'u, ati ajiriin ta'e rabbi bira maal rakkoo qaba. Isaatiinis nin kabaja. Ka kabajaa naa qabu nin kabaja. Ka kabajaa naa hin qabne halaalatti kabajaa kiyya irraa eeggadha. Because waan inni naan kanne naan hin kannuuf wanni bilaash hin jirtu. Jaalala naa kannaan hin kannaaf. Kabajaa naa kannaan hin kannaaf. Isinii galee? So kanaafi icitii jireenya keessanii jechuun namni kun hundi waan mataa isaa mee ammaan tana waa'ee kan keetii ijoollummaarraa ka'e haase yoo siin jaan asirra teesse sa'aatiin 3 isinii gaa, sa'aan 3 isinni gaa hin ga'u. Ani amma yoon haasa'u ka'e wallaahi sa'aan 3 miti, guyyaan kun guutuun nan ga'u osoo niifiin bishaan idduun hin dhuyin waan ijoollummaa kiyyarraa dabarsin baana beekadhaa. So isa san waan barbaadanii fi wanti dilli sun deemuu ture. Wanni kana kaaseef na dhaga'amee yookaan wanni biraa godhamee miti. Wallaahi hangana takkanatti hin dhaga'amu. Jireenya keessan fuutanii nama harkan kaayin. Ati dubartii taananii sharafni kan kee bakka takka yoo bu'e atumti fuutee chaabbaa irra dha'uu fi baannan sharafni kee bakka biratti daayimandiidha, gize hunda qaaliidhaati. If qaalessitee taanan hin baana beek. Hoggan jedhu mallee irra hin deebi'ala. If qaalessi jechuun kiyya nama jaalatamtetti boonii miti. Namni si jaalatee itti booni jechuu kiyyaa miti laa. Jaalalti niimaa, nama niimaa qabuutu namaan jaalatama waan ta'eef. So jireenya kan kee nama wajji wal dhabda liqimsi. Ka hundaa ol argu ka gartee dhossiteef hin dhokan. Waan feete inshaallah dukkanaa miti, akkuma feetetti niyyaa ta'e keessa kasi argu. Guddaan eenyu eenyu keenya qaawa qaawaan gannu argu rabbii jiraami, haqa qabda taanan ol kan. Kasanirraa hafe ati dubartii taatee waan jaarsi kee si godhe, waan jireenya kee keessa dabarsite, waan inni miidhaa sirraan gahe ol baatee akkana na godhe, akkas na godhe. Welcome giftii tiyya, baga nagaan dhufte. So akkana na godhe, akkas na godhe, akkanan tahee fi akkanan godhadhe, akkanan gaafsan akkana ta'eetiin akkana na laal. Namni gizee wal lole abbaan kamuu wal faarsaa waliin himatu. Wal loltee adda baatee taanan keessattuu hawaasa keenya keessatti beekamaadha kun. Dhiifama wajji takkaan hin danda'u isin galchuu, haasawatti hin jira waan ta'eef. Okay. So gizee wal lolte namaa wajjin jaarsuma kee ka duraan yaa habiibii yaa baby jettee ammattu san ifi qabdee mammarattee wajjin gangalattu suniititu wal lolte taanan hin booku walijja hundi namaa gaaromina himtu caalaa hammeenya isaa ka himtuutu guddata. Sini galee? Sanii fi mistee waan san keessatti kaganaa jireenya atiree hanga feete ilmoo qabaattee qabaachuu baattee nama kanaa wajjin yoo addaan baate if dura kan jiraattu ni jiraatta bara. Inni ni deemaa, jireenyi immoo itti fufa yoo du'uu baatte. Waan lubbuun teesse keessa jirtuun jireenyi kan ka'e ittuma fufa. So jireenya itti fufuu isa waliin dabarsite jireenya hin jiraanne namni hawaayee walii haasa'uuf yookaan namni lama ka wal lole ka waliin haasa'uuf araaramaa fi akka nan beekutti akka na barsiisanitti. Egaa manguddummaan lama ka haasaamtuu fi addunyaa kanarra yoo si milkaa'uu baate achitti si milkaa bar. Hundi keenya nama rabbii taanee jaalatamuu wayi jannata seenuu isaan jaalatamuu barboo namni rabbiin jaalatu nuuraaf fuularraa ifa. Akkas ta'uu hin wallaalle, hin wallaalle. Isin galee? Kanaafi jireenya keessan fuutanii nama harka kaa'u jechuun icitii keessan fuutanii rakkoo teessan ka deemu hundarra ciiftanii ittiin boo'udha. Kana kan hin jechaa jiruuf ijoollee dubartootaa qofaaf. As keessaa abbaan biraa fudhachuu mirga guutuu qabdan, irra dalaguuf dhiisuunis teessan. Okay? Kabiraa ammas wanti dhiirtis ta'ee dubartiin amanuu qabdan takka, dubartiin jireenya kophatti ni qabaatti. Dubartiin kophattiif ni dandeessi. Dubartiin haadha gaaris taatee, haadha qabeenyatis taatee, bakka dubartiin kophaa isitti jabaattee qabeenya ni horatti. Ishii tana namni keenya amanuu hin danda'u ammallee. Dubartiin idii ishiitiin gargaarsa tokkoon malee waan Rabbi bira jiruun haqa daleeyde taanaan, wallaahi utubaa taatee dhaabbatti. Gize hunda nuti akkuma hayyuu dhaluu dandeessi jaanii saniin, hayyuun baay'ee waanuma uumamaan dhalatuuf miti. Hayyuu eega dhalte booda ilmoo ta'e barsiistee irratti daleeyde, inshallah Rabbiin keessa sii kaayee jajjabina malee hayyuudhaan si uuma siin hin jiru Rabbiin. Ilmoo takka gize dhalte akkaataa dadhabbii kan keetii kaaliin irra si gargaara. Egaa sabab sadhaa jee mire nama dhalatu hayyuun si dhalaa doktora dhalata hin jiru. Doktorummaan garaa keessaa akka gabbu'een, ani maaliifin akka gabbu'een doktora hin ta'in? Barnoota yoo hin qabaanne zero. Doktora sanis hin ta'u. Aalimas hin ta'u. Dubartiin aalima deessi. Aalima sunis atumaa barsiisee aalima san godha. Hin jiru, wanti sun hundi asoos waan muuseetuma akkanumatti uumamaan haasa'an malee dubartiin ni deessi. Ulfooytee deessii mi ega deesse booda gaheen ishii Rabbii gaditti egas booda malee waan dhalte qofaaf ilmoon ati dhalte sun hayyuu deessi hin jaamu. So kanaaf akkuma fiddee ummata sharrii wal saamu bar nuti. Nuti hawaasni keenya warra sharrii wal saamu wallaahi. Ati kaayyoon ta'e wali. Thank you so much. Nu malee jira warri sharrii kana wal saamu. Anaa ajandaa godhata, anaa irraa dubbata, anaatu dura eegala, mana kiyyatti haa ta'u. Gargaarsa qocee dhahuufis yoo ta'e mana kiyyatti haa ta'u. Egaa TikTokiin share eegale fa'a. Namni akkanuma waliin oota yoo gargaarsi tokko ta'e akkanumatti wali jaawama keessa nama jiruuf, yoo gargaarsi tokko waa wayii godhu mana kiyyatti haa ta'u. Maaliif beektani? Ililluma namni gize sammiira keessa galee walii kakkannu waanuma takka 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 sharing daree adda qooddatanii akkuma jaarsa bara kanaati. TikTokiin sharing bakka meeqan namaa share godha. Ifii ni fudhata, nama gastirra jiruu ni kanna. No jechuun gastirra ka jiru waa kannameef abbaa manaatii quruc irraa godha. Quc irraa muree. Caalaa Nuuree. Siboo geema qabda jaanii, obboleessoo. Akkamittiin si jira? Ani hin fedhu, ani hin dhungatin, anan dhungatin. Hai, bishaanan abbaa kiyya, wanni viidiyoo duuba na kaattee narraa caffartuuf takka illee hin jiru. Hin fedhu, hin fedhu. Ammaan tana dhungoon ajandaa kiyya irraa nama suuf. Mana kiyya haa ta'u, mana kiyya haa ta'u. Irra bilbilatanii bar nama. Wanna na gaddisiise gaafa ajandaa kiyyaa sun irra dawwalatanii koo mana keenya koo, mana keenya koo, pum yallam. Hin sodaatini. Laannaan ishee hojii haaboo mucayyoo sun miskiina sanuu onni irra haasoyti, wallaahi laziim. Taa immoo Caalaa Nuura, micoo san akkas hin godhini ati. Dhugaa Rabbii onnumarraa haasoyti, laala akkana, wallaahi laziim, dhugaa ishii san mirkaneessuudha as keessa haasoyti. As keessa. Aboo Rabbi hafee gaaboo waay dantaadha. Maaltu naan ga'e? Jechuun taa TikTokii itti narraa himaa akka ishiin na laxafu kaan. Miyyoo isaan akkas hin godhin, please. Please. Ol jeenaan hin jettu, ol jeenaan hin jettu. Ay, arraan tana kiisii maali? Ay, wasalaam ነው ምን ነው? Arraan tana ajandaa harruma ufufannee nuti tap tapii fi ilillii fi waan irratti daddarbamu gaa. Waan maaliif namni gisee gisee kiisii sana godhu callisaan na dhibee bara maali? Thank you. Bakka akkasitti bishaan jala yaa'ee namni hundi aaree gubatee itti dawalee. Itti dawwale, wallaahi micoo san jabeessi, please. Ani walirraa bareeddanii fi walitti sinaa fiduuf minaamination hin jiru, dalagaa Rabbiiti. Laakiin ishiin qulqulluu ta'uun naa gale, wallaahi. Qulqulluu takka, bakka micoon sun qulqulluu takka. Onnumarraa akkana naaneffatte, wallaahi an akkanan goone, wallaahi an akkanan goone, wallaahi an akkanan goone. Yeroo san. Qoome hoggaa ol seenta jennaan na jalaa bada waan ta'eef xiqqoo taa'ee qofi xadheetiin san booda ol sina kan. So miskiin akkasii sanitti wanti hin jeena bakka. Namni gizee laal amma yeroo isin jirtu sun ani gaafsan akkami beekta? Wallaahi lazim share irra godhaa, nama amatellee Rabbi nan godhini. Gaafa amma yeroo amma akkam isin jirtu kana ati carraan kee Ameerikaadha. Inshaallah Tiraampi Rabbi godhee nu haa fidu. Maal rakkoo qaba? Wallaahi caalaa gaafa yeroo isii ni hubadha. Gaafa yeroo isii akka amma isii kana laa miidiyaa irratti as bahee likeiin kiyya heddummaatee si galee hin jiru gaa, bakka akkasitti ijaazaallee carraa ijaazaa bu'ee akkasitti kan nama hojjan maatiin qabu waan ta'eef biyya sanii argachuu hin dandeenye. Ni jira miti, huccuu haaraa gizin orderadha. Shein balaa tokko irraa huccuu Shein takkanii orderra. Guyyaa kamisa kamisaa familyn uummanni nuti bira daleenu mana ta'anii nam sadiin daleena. So gizee hirribaa kana hanga zuuriidha. Hogga isaan ifirraa geggeessine uffata kana firii tokko gadi hin dhiifnu, laa gaggoombolchinee takkana shaantaa guutuu waan guutuu achi qabnaami. Viidiyoo waraabnaa, footoo kaanaa, san booda commentiin tun heddummaatti gaa, heddummaata heddummaata. Kanuma keessa hii bareedduu sabboontuu bara keenyaa san sabboontuudha beektee, haasawni bareedduun jiru. Namni hundi sabboona, huccuu aadaa takka walirra garraan sabboontuu teenya. Yaa jaalala bara sanii, yaa jaalala, yaa Rabbi oduu natti buuftee narraa qannas, yaa jaalala bara sanii, wallaahi nan gaafatin na gaafadha. Commentiin tun yooniif namni 100 sii kanne commentii dilaa san keessaa kasii arrabsu kasii waa siin jiru nama sadii, afur, shan. Abbaan muyitii dhufte nama afur shan, wallaahi laziim viidiyooleen xiyyiita gaafsanii ni jirti ammallee. Soga kana keessa hogga namni "Hai, ati maaliif aboluu sun maalii goota?" hogganaan jaan. Ana arrumaan kakadhee du'a, quraanan si qabadhaa. Quraanan si qabadhaa. Bar amansiisuudha wanti nan hin goone hin jiru. Mee lakki hin goone jee hundi dhiisee homaan rakkoo qaba, fedhu haa amanu, fedhu haa dhiisu. Laan akkasii miti. Hunolaa wallaahi rabbii maadha tiyyaa ilmoo nan godhin jinni kakuun godatti naftu takka lafatti naftu. Kan hin du'aa hin beeyne, du'aa kakuun an hin beeyne hin jirtu. Sanuu akkasittuu haasee wayin amanama hin amanamu. Isin galee. So amma isiinis akka feelingii san keessa jirti. Yeroo namni obboleessa kiyya tokko jira kan hin footoo akkanatti inni akkas asina jala seene, obboleessa kiyya xiqqaa tokko footoon fidaa asirratti isiniif hin fidaa. Commentiin guutuun congra naan jedhan, qoy qoy isiniif hin fidaa ammaa, wallaahi lazim commentiin guutuun baga gammadde, baga gammadde, baga gammadde. Obsaa gaa isin. Meesar. Ilma abbaa kiyyaa eessarta? Tamite irra haalan bareedu tana. Okay. Onola. Agartanii? Namni guutuun baga gammadde, congratulation, baga rabbi walitti isin fide. Baga rabbi walitti isin fide. Commentiin guutuun jala deemetu mallaala, jala deemetu mallaala, jala deemetu mallaala. Mee rabbii sodaadhu, ani ilmoo hangana takkaa tana heerumee xuuxxoon dhahee kannaaf moo? Akkama afaanumtinuu namatti isin quudhee congra naan jaan ammaan tanaa. Mee laali, daa'ima. Na booda waggaa meeqa taa'ee dhalate ayyee mucaan kun? Waggaa meeqa? Congra jaasitti illee kongoon sirratti haa caccabtu yoon jee abaarsa. Wallaahi lesi. Silaa ilma adeerallee ta'e okay. Tiruu abbaa kiyyaa. Ilma abbaa kiyyaatii congra naan jaan uummanni warri Facebookaa. Bara sanfaa osoo akkana footoo akkanaa gadhiise. Footoo akkanaa gadhiise. Dhiiga imimmaan dhiisanii dhiiga nani boochisan. Bara akka ammaan tana bishaan hin jirtuu kanan baanaa beeka. Bara ammaa akka qaadhimaan caalaa nuuree jirtuu kan. Sini galee ammallee congra naan jechaa jiranii bara. Game eessatti hin taphadhaa isin jiru namni game hojii taphatanii. Sini galee. So ammaan tana qaadhimaan teetis bifa kana keessa jirti. Sanii namni wayii way sobdaayii way sobdaayii yoon sobe maalumaa si galche? Maaltu si galche jechuu ni qabdi. Amma isiinis namaatu hin jirre, namaa naa hojii walitti deemuutu hin jirre game taphachuuf. Akkan moggii fi nagiiftii naa kan nu jiranii warraan tana rabbiin kiisha gadhiisee fi noo caalaa nuuree faatu wanti jee wantiidha. Akkasitti maal irratti hin dhaabe isaa? Waan afaan kiyyaa keessaa bahu silaa na caalaa beektanii dhugatti maal irratti hin dhaabe? Haasawaa kana maal irratti hin dhaabe? Maal siif ta'a? Habiibii naa taa'u. Habiibii koo sanuu badhalaadha bar. Yaa bada jasbitti. Jazba. Jazbaa quduraa keessa dhalaan dhalaa wayii jettuun sanuu. Afaan ati arrabsitu kana dhiirri bar maallaqa itti baastee tolchisiisti bar. Silaa abba lama sadiin siin jaa nama nan qaanfadha. Oduu sitti buusee oduu natti haa buusu, haasoo kiyya maal irratti hin dhaabeen dasiyyee welcome. Maal irratti hin dhaabe haasoo kiyya? Illuu eessaa baate jaala? Eessaa baate ni badde iddoo kana sin argine. Edaa nama arrabsitaa. Aa, lakki, ani sabana sahaabotaatiin dhaladhee mire inshaallah. Gaafa imaanni guutuu kayoo namni namarra ejjete. Abbaan irra ejjetame sun dhiifama gaafatu san bara saniin dhaladhee mi. Koo amma intala bara kamiitiin isiniif fakkaadha? Ayyee, dhiisee, okay. Okay. Astaghfirullah alazim. Gisa takka takka overacting godhaar wallahi. Namni keessa nama dhowwu jiraachuun bareeda. Ayyee. Hundaafuu akkasii dubbii adda baafadhaa jechuun fedhee jira. Dhalaa jalaa malee ayaan dubartiin gise dubartii waa itti fokkota. Dhiirrilleen si fuudhuffaa si jaalatee faa egaa mana si galfataa mire sanii fi astaayitii sirra kannataa. Dubartiin dubartii irratti maal godhuuf astaayitii kanatti? Hin fuutuu, hin qaadhimattuu, hin jaalattuu. Maal irraa dubartiin dubartii irratti astaayitii kannatti hoo? Hin jiru wanni kana jaamaan. Amma dubartii yoo mistake ta'e wanni kun sirraan bareedu yoon dandeessanuu yoon commentiin ta'uu osoo hin taane keessan. Yoon danda'e. Commentii jala dhufee profileii dhofadhee. Ayyee, dhiise. Dubu maalirraa naasaa? Commentii yoon dhiise haa maal marraa naasaa? Rabbi sodaadhu. Ana isaan fida agenda. Eenyu Abdishaan na galche caalii eessa hoggansi galche maal haasoyita? Waa'ee congratulation irraa dubbachaa jira. Oduu. Waa'ee congratulation. Okay. Oromoon obboleessa kiyya faana fuutee. Obboleessa kiyya faana fuutee congra naan jechuu turteen jee. Maalirraan kaase beektaa? Micoo bishaan ijaaniin tasuuti jirtu tana agartee, micoo miskiina takka. Hawaasa kana amansiisuudhaaf akkanatti ishiin onni irraa gisee haasoitu. Uummanni itti kofla commentii jala. Lakkii, an akkasiif hin jenne gisee ishiin jettuun tiyya sanin himeef keessa baqa. Walumaa galatti osoo gaafsan ani haala ammaan tana isin geessartu kana dabreerseetiin ture. So wanni ati hanga feeteellee kakattee wawwaattee lafa dhiittee ilma namaa, keessattuu nama social media, waayin amansiisuu hin dandeessu. Uummanni social media waan amanuu fedhu qofa amana. Waan dhaga'uu fedhu qofa dhagaa. Waan arguu fedhu qofa arga. Waan arguu fedhu qofa arga amma. Amma anarraa eessa arguu jirtu jetteen bakka wayii bakka isaan arguu fedhan qofa argan. Maal narraa dhaggeeffattu jetteen bakka narraa dhaga'uu fedhan qofa dhagayan. Because namni dilli kun kan taa'u jiruuf commentii hunda waan hin dubbisuu jiruuf. Amma isinii galee, namoota miidiyaa dubartiin faan keessattuu namoota miidiyaa kanarra jirtan takka miidiyaa irra baanan laalaal jechoota nan tuqin. Namni natti hin gufatin yoo jette, shari'aan teenya sattaradhaa jettee niqaaba sidhadhaa jettee mire akkasii bar dirqamallee yoo ta'u baate niqaabni uffadhuutii mana keetii keessa taa'e tuqaan hin dandeessu taanan, takkittii publica irratti ol baate taanan, wanni ati asirratti ol baaste waa walooti waliin qabna jechuu fedhe. Yaani namni as taayitii kan na ta'a. Astaghfirullah. Waa walooti jechuu fedheeti. Maaliif namni narraa dubbataa fi ayi narraa dubbatanii akkatti na amansiisaa hin jiru. Abbaan namni si keessa taa'ee si keessaan si ol hin argu. Sini galee, amma haasawaa kiyya kana yoon bakka kana dhaabee maal akka itti aansee dubbachuu deemu nama beeku jira. Jechuun tilmaama isaatiin. Kanaafi nama miidiyaa takka miidiyaarra eega dhufte, miidiyaarra dhufnaanii atummaanii wanti keessan eeggataa deem malee, waan godhuu hin qabne san eeggachaa deem malee, akkana godheetiin uummata amansiisaa, kakadheetiin uummata amansiisaa hin jiru. Wanni akkas jedhama hin jiru. Uummanni nuti Oromoon boo'icha qofa feena. Boo'icha itti boo'e bas. Yoo dhuftee asirraa jettee furrii xaragataa oolte boo'icha namni qixa isaanii yaa sabboontu siin jedhu hin jiru. Wallaahi an uummata akkana boo'icha fedhu rabbi takkaan agarsiisa. Yaa emoji boo'ichaa, yaa shareii, yaa recordii, yaa viidiyoon kee bakka hunda jiraachuu waa lama qofa fedhan. Qaama namaa qullaa fi boo'icha qofa feeti Oromoon TikTokii kanarratti. Dhugaa rabbi an waan hin argine isinii maqaa nama uuma argee haasaa mireeyaa. Nama waa gorsu, nama waa barsiisu, nama waa dabarsu. Son akkana dhiibbattee itti hinaafuu dhiistee ani maaliifin achi hin geenye irratti ofirratti dalaguu. Sini galee gizee kana jennu namni irra hedduun keenya silaa waan if hin goone walis gorsinu.